Meeqaa jira. Waa meeqa godhan. Qoy qoy qoy. Ciroo. Warri ciroo guutuun tokko lafatti nafee bara. Anuuni naaree akkam. Anuu Adaamaa maatiin ta'ee jira. Qoyyo biraan kunis qaba. Ati nan amantu. Saamee qasi biyyi. Biyyi inni raftee obboleessa kiyya namsaa nan amantu kana si himee dhugaa jirtu. Maaliif reading? Laal ibsi shaampaan baalirraa kanii warra maayikii faa gisee kaate. Huccuu shaantaa meeqa fidanii geessan. Ummaa isaatiif, ummaa isiitiif, abbaa isiitiif daaboo hunda geessanii faayaa. Dhaabi bakka qoy. Haadhaa geesse silaa agartee ibsaa. Hello. Godhanneen akkasuma. Bira, assalamu alaikum. Nagaa. Fayyaa fayyaa, maali jira? Maal kanumatti ta'u? Eessa jira? Ciroo moo eessa jira? An ciruun jiraatu. Okay. Si sargiin deddeemaniin sun dhugaa moo kijiba? Dhugaadha akkam. Oh, dhayitee? Siin jee anuun itti tasatti nafe. Okay. Viidiyoo waraabdanii qabdaa ta'ee fi fira? Hin qabu, viidiyoo waraabuun hin barbaachisu ture yeroo sanis. Sargiin dhugaadha. Okay. Maarii minaaminee shiyyoo kana maal faa godha? Waa hunda godhanii jiran, bakka maal isin guutuu bira deemuun qoranii godhu. Kanaaf quba qabaan gaafadhu. Ati natti namantu barna manatti namni. Ooy, mucaan saahiba kiyyaa maal naa ta'e wardaatu qoy maan callim? Waan saayibsitti digitanii namanuun naa himeemi. Wanni jeeosi. Wayyaa rabbi. Samira jala jirta, maaliif bilbila WhatsApp na jalaan kaase? Amma fira. Diraamaa nuuf dalagan jeetin bar amanuu dadhabe, waan kana ilammatti amanne beeyta. Ibsaa waan dhibaa takka hin beekta. Duraan diraamaan kun maakii dhaabuu qabdan jettee fi naaf sistarii deemee yeroo sargichi sarbu dhugaatii manguddoo fiitee dhufee haadha. Manguddoo isaanitti abbaa isaa fa'aa fi maatiilee isaatiin jechuudha beeti. Booda shaaraa dhaabanii dubbisaa turre kaleessa. Maasha Allah, wallahi bagan hedduun gammade beeytaa, ittuma taphatan jee miyyoon barra. Miyoon teenya yoo obboleettii keenya akkamitti. Yaa wal walillee dhabnu beeytaa, ishiin wallaaltullee ani sirriitti wanni jenna. Salaata keessatti du'aa godheef, akkasumatti Rabbii dhugaa si godhe. Wallahi Rabbi sirraa haa jaalatu, Rabbi wajjin si haa bulchu. Wallahi Rabbiin miidiyaa irrallee Rabbiin asirratti si fidee, tana booda jaarsaa tanallee akka Hamzaa Hajii sanitti gartee jaartii teetuu namni hin argin. Mucaa baadiyyoo qabadhu, atis qabadhu, qabadhu, tana booda ibsishaa qabadhu, nutti as hin baasin, dho'effadhu jaartii, akka waan ashitti Hamzaan awwaalee irra taa'utti turutti awwaalee nurraa irra taa'e. Dhageesse, alhamdulillah, baga baga laffaatii teenyas baga nullee. Anillee bar miira keessa seenee 50,000 jee, 50,000 sanarraa kafalaame, yoomiyyoo tana fuudhe waardaa 50,000 si kana jee, 50,000 sanarraa kafala, maariin kanniniif, maarii sanillee kanniniif, 50,000 san waardaaf kannina miyyoo ana. Wallaahi laziim, yaa Rabbii kiyya, ati kana dubbii tana na milkeessite, ta dubbii ibsishaa fi maakii tana dhugaa gootee akkasii sargii nu goosifte, dubbii mamma abbaan tanas kar tokkotti narraa baasi, kar tokkotti. Yaa Khaaliq, nama nutti kofalchiifte, dubbiin mamma abbaan nama nu taajjabsiifte, if dhabne Harargeef hin jechuu miti, baha biiftuutiif hin jechuu saalonne. Sargittuu 800,000 fixan jedhan, meeshaa bitanii maal jedhanii makiinaadhaa wajjin. Yaa sharaa hunda dhaaban jaa wallahi. Egaa duba 800,000 maal? Mabruuk, gadin lakkisa, anuu gadin lakkisa wallahi. Ay maakisha! Nyaatte nyaatte, bakka nyaatte ibsisha. Isaan nyaata keenya. Yoo ta'e nyaatte wates, maasha Allah, wallahi an dhugaan seene bar dura. Bakka numa fakkeessuudhaaf waa kana dalagan. Ani akkan dhugaa seesiif himu, namni maan fadhe jaalala kijibaa miidiyaa irra hin fidu. Ifin hima. Kijibaa akkas jee hin fidu. Maaliifi namni nama jaalatu qabaa. Kijibaan akkas hin taane isin jedhi wal qabsisne. 50,000 naa kan ibsa. Ati ta 50,000tu sitti Ijoolleen wal fuudhanii wal qabsisnee minaaf bakka kanatti walii kakannee. Namni jimaa qabu waa beekaa bara, nasoon qamootii sitti hime bara. Walitti hin kijibanii ni wal fuudhanii ni fuudhaan sin jee bara. Wallahi hedduun gammade, wardaan hedduutu gammachuu keessa jira beeknis. Bakka 50,000 si ibsuu reefu. Ati. Ati ibsaa duba kaayee ammaa kee duba kaayee dana fataan. Hayyee. Okay. Ani maakiin if duuba kaa ibsaa. Maakinaaf duba kaayee ibsaa duba kaayee. Maakii. Amma Ibsishaaf duba kaayee. Footoo ibsaa naa ergaa. Footoo ibsaan qabdu ati lammatti. Qabu wallahi, ibsaa keenya naa ergi WhatsApp, wallahi billahi hin qabu. Okay, WhatsApp kamiin si erga? Har'a guyyaan guyyaa. Asumarra naa ergi WhatsApp maqaan. Sirba gammachuutiin. Aboo, ibsishaan footuma kaa olaa, footoon isaa hedduu gabar. Wallahi qasam billahi hin qabu. Wallahi billahi. Abbaa footootii miti yeroo. Ergaa fi mee namni waardaa bilbila keessaa qabdan. Footoo isaa. Eessaa qaban nambara kiyya duuba? Wallaahi. Silaa adoo lafatti haftee rabbi an sin dhiisu ture wallaahi maali. Alhamdulillah jedhe. Oi. Kotte wallaahi. Rabbi hojii isaa bulchuu baay'ee jarraa rabbi si hambisu. Ati sii fuudhee kutee bilchanii. Aadam fuune. Wallahi. Waa meeqaa jira? Waa meeqa godhan? Warri ciroo guutuun tokko lafatti naqee bara. Anuuni naare akkam? Anuu Adaamaa maaliif ta'ee jirta? Ati nan amantu. Biyyiti ni rafte, obboleessa kiyya namsaa nan amantu kana si himee dhugaa jirtu. Maaliif reading? Laal, ibsi shaampaan baalirraa kanii warra maayikii faa gisee kaata. Huccuu shaantaa meeqa fidanii geessan? Ummaa isaatiif, ummaa isiitiif, abbaa isiitiif daaboo hunda geessanii faayaa. Dhaabi bakka qoy. Daabaa aadaa geesse silaa agartee ibsaa. Hello? Godhanneen akkasuma. Bira, assalamu alaikum. Nagaa. Nagaa fayyadu, si fayyadu. Fayyaa fayyaa, maali jira? Maal kanumatti ta'u? Eessa jira? Ciroo moo eessa jira? An ciruun jiraatu. Okay. Si sargiin deddeemaniin sun dhugaa moo kijiba? Dhugaadha akkam? Oh, dhayitee? Siin jee anuun tasatti nafe. Okay. Viidiyoo waraabdanii qabdaati ta'ee fi fira. Hin qabu, viidiyoo waraabuun hin barbaachisu ture yeroo sanis. Sargiin dhugaadha. Okay. Maarii minaaminee shiyyoo kana maal faa godha? Waa hunda godhanii jiran, bakka maal isin guutuu bira deemuun qoranii godhu. Kanaaf quba qabaan gaafadhu. Ati natti namantu barna manatti namni. Ooy, mucaan saahiba kiyyaa maal naa teetta wardaati qoy maan callim? Waan saahibtitti digitanii namanuun naa himee mi. Wanni jeeosi. Wayyaa rabbi. Samira jala jirta, maaliif bilbila WhatsApp na jalaan kaasin? Amma fira. Diraamaa nu dalagan jeetin bar amanuu dadhabe, waan kana ilammatti amanne beeyta. Ibsaa, waan dhugaa takka hin beekta. Duraan diraamaan sun maakii dhaabuu qabdan jettee fi naaf sistarii deemee yeroo sadarkichi sarba dhugaatii manguddoo seentee dhufee haadha. Manguddoon isaa miti, abbaa isaa fa'aa fi maatiileen isaatiin jechuudha beeti. Booda ishaaraa dhaabanii dubbisaa turre kaleessa. Maasha Allah, wallahi bagan hedduun gamade beeytaa, ittuma taphatan jee miyyoon barra. Miyyoon teenya yoo obboleettii keenya akkamitti Yaa wal walillee dhabnu beeytaa, ishiin wallaaltullee ani sirriitti wanni jenna.